Ane. Ane. Tiger this. Tiger. Tiger. Biraan ciisa this. Biraan ciisa laayisa. Ciisa. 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 Asama akkam jette maal jette? Eessa deemte? Eessa qorat qorat. Egaa kabajamtoota fi hordoftoota keenya akkuma ilaaltanii gartan kana torbaan tokko bira kuteetiin hin jiraa viidiyoo isiniif hin marree maalirra jirtan leeyoonaan jettan kunoo ulaa cufadheetiin mana taa'utti jira gadillee hin baane haga dhiyoo tanaa kan namni aanee ilaaluudhaa dhufe ulaa akkanatti tuma takkaa ulaa irraa hin banne. Inoo amma har'a ulaa banadhee mucaan kun dhufee mana seenee aanee dallaalaa jee kunoo akkan isa godhee agartanii. Nama isa ilaaluu dhufe hunda akkanuma godhuu laata fakkeenyaa namaaf taatu mucaa kana irratti akkanaatiin isiniin jaa warri aanee ilaalla jettanii dhuftan akkana ta'uu feetan kottaa laala aanee anaaneen na gubeera akkana isa godhe isin maaltu isin galche maaltu isin ga'e maaltu isin hin ga'e anaaneen na cinqe na gube waan na godhutti jiru ni agartan akka itti waliin jiru ni gartan ilmaanii wajji bal'inatti na baasa osoo nan mana jiru na gubbaan natti fide. Awwaan inni na godhutti jiruutu akkana isa na goosise. Hanganallee ammallee aanee dhiisi saayibban isaatu ganan akkana godhee fituu ta'a. Hin dhiisu. Akkanaati. Amma warri eeganaa isa laalla jettanii dhuftanilleen koottaa warra yoo akka isaa ta'uu feetan koottaa. Amma dawaa hojii godhadhee isin qopheeffadhee taa'utti jira. Warra akka isaa taanaa jechuu feetan koottaa aanee laala. Takkanaatiin isin hin jaa torbaan kana viidiyoon marre. Maalirra jirtan la yoo jettan kun ulaa cufadheetiin mana taa'utti jira. Amma har'a akkuma ulaa banadheen mucaan kun nu dhufee ani lallaala jedhee dhufee ganan jalatti isarraa kutuu taasisa akka anitti isan dhiisu. Amma akka inni jetteen beeku kun hojiisa. Akkuma waan dawaa tokko wanni itti godhe. Laafate la. Waa keessa hin jirtuu fakkaatti hafuurumaan waa fataalee. Walitti du'aa fi asittiin innis. Boo. Hafuuran baafata ture. Hafuuran qabu. Aaneen faan beektaa guyyaa meeqa hin sassabu bara. Nyaatallee nyaatuu didi booda tanaan illee. Qoonqollee gidan itti kanneen nyaatu. Haakiman keessa jee bar dhufee mana kan seene. Haakima maal geessee ijoo malaan aanee ilaaluu deema akka inni ta'e ilaaluu deema. Akkasitti irratti isaa ija isaa isas waliin nama lama godhe akkuma wal bira jijjiibsira. Saahibban isaa guutuun akkuma isaatti akkuma isa godhee wajji godha. Ilmaa obboleessa haala isin jaa bar dhufee mana kiyya seene. Obboleessa haala fi jinni beekan. Wa haga yoo obboleessa isaa taate haga inni akkasana godhu san maaliif na biran dhaabbatin dhiisi maan jiniin akkanan godhin isiin tun dhalaadha maan jiniin haadha ilmaan keetti maan jiniin amma ilmaa obboleessa isaati jaa isa an akkana isa goonan laaluudhaa dhufe obboleessa isaa amma obboleessa qaba aanan akkeessa haga san hin qabu haga inni akkasana godhutti jiru san nu wal beeytan yaaboo nu wal beekanii barisaan Nu wal beekan. Nu wal fidattan biyyarraa. Maashaallah. Kabiraa yoo jiru ammallee ni jiru as keessa. Haa yaamanii silaa danda'anii dubbatu. Mee amma dawaa isa bayyanachiisuun itti godhee mee isa yoo ka ol ka'u taate ol kaasee isa haasofsiisaa bakka inni irraa dhufee fi waan isa fidee fi waan inni aanedhaa ta'us hin gaafadha. Akkamatti walumaan nu faana turaan isiniin jedha. Waan isa fideen gaafadha. Katti isa dhiisu hin taa'u. Obboleessa isaaniitiin naan jeewa. Ilaaniin akkas na godhu san inni asuma keessa taa'ee ta'u akkanaan na argutti jira. Hin kaasaa lafaa hin kaasaa. Eessa jira? Eessa jira? Sa'a meeqa wanta dabalte? Ture. Si isaan dhufe yoo dhufe qoran. Maal maal dhufe? Ni bareeda ati maal taate? Ni bareeda. Uzubillah. Ati maaltu si fide? Maal dhufe xayyaara moo baasan dhufe? Ati maaltu mana kan si fide? Yaa waan dhufee hin beeku ani. Waan dhufee hin beeku osumatti ni argee. Maal waan dhufee hin beeku? Yoo isa maal Waan dhuftee akkami wallaalta maaltu Yaa oofaa si onnee fide? karaa gubbaa na agarsiisan hin deeman obboleessi. Yaa rabbi daa dhume agarsiisan hin deeman. Gattaa karan deemtaa taa'ii gad. Nama bakka hin jiru hin beeku agarsiisan karaa mana keenyaa hin galaa karaa mee ulaantami. Gad. Rabbi sodaatu na dhiise kaan hin deeman jeeni. Qoottu gattaa koo gattaa. Yaa na dhiise. Hiddii Rabbi tokko sodaatu. waan dhuftee haga himtutti hin Yaa na deemtu dhiise waa takkaaf hin dhufneen. Waan dhuftee haga himtee hin deemtu. Yaa na dhiise maaltu na fidee hin beeku an gargee. Olon kolon. Asumatti ni argeen. La olon kolon. Waan Yaa na dhuftee haga dhiise. himtutti hin deemtu. Hin deemtu. Haga waan dhuftee hin deemtu. Asuma laalu dhufe waa takkaaf hin dhufneen. Haa koo gattaa Si yaadee sana dhufe. Kan na laalu dhuftee gattaa koo gattaa. Yaa waan rabani waa quran guddaa kana dura deemu jiraati. Koo gattaa. Amma qilleensa guddaa dhiisi kan Qilleensa fudha taaga siraa bana koo gattaa himas koo siraa bana. Taa'i taaga siraa bana qilleensa fudhatu beekaati. Taa'i koo Amma qilleensa mana kana keessa gudduun jiruuti ana fanamee jira waan rabani yaa Hin wata. jiru qilleensi affanamuun hin jiru. Oo hin jiru koo gattaa. Gattaa irratti Rabbiin beektooti. Rabbiin beeka koo gattaa. Kalaas gaanuu deeman jiru waan rabani. Hin beeku. Yaa ulaa rabani isaan akka dhufan beekani. Isinumaa hun beekani. Isaan akka dhufan eenyu na fide. Kala koo gattaa yaa. Maaliin godhan bakka hin beekne maaliin godhan isinumaa hun beeku. Koo gattaa yaa. Maal irraa beeku? Taa'i gat. Yaa waan binan deemaa ulaa rabani raan. Koo gattaa. Waan si fidee gamtatti hin deemtu taa'i. Yaa waan irraa beeku. Ati maal taasi fide? Abuun beeku isaa kan dhufeen hirribaan dhufee ta'een beeku isaa na dabalee Hirriba. deemaa isa obboleetti. Reefu maal naan jette? Maal naan jette? Maaliif? Reefu yoom? Reefu yoom? Kalee kanaa moo? Kalee kanaa moo reefu yoom? Kaleedha. Hogga dhuftu san maal naan jette? Yaa waan beeku waan ijoollee hojii karaa deemu jira asuma deemu qaba ijoollee mee warra hojii dhufnee eessa eessa jiran ijoollee hojii dhufnee reefu. Ijoolleen tun ati namaa hojii dhufte? Yaa waan beeku waan nagaa deebi'een deemu na qaenya yaa deebi'een naasii walumaa dhufnee yaa beeku waan yaa isaan mataa. Warra hojii dhufte beekaan fedhan olti namni jala jiru tokkichi argee ol seeni. Kalaas yaa waan deemu. Ati maaltu si fide mana ati mana keessa maaltu si fide? Mana Ati keessa. obboleessa isaaniiti. Ani hin beeku ani hin qabu. Yaa waan jiru hin beeku. Reessa ati aanan. Ana obboleessati. Reessa ati. Maal naan jette itti siqisi dhufte ani obboleessa kiyyaan obboleessa isaaniiti. Ati hayyee yoo obboleessa aanee taate na dhaga'i gaa. Yoo obboleessa aanee taate dila aaneen akkasitti dhalaa meeqa osoo mana kana jiru manuma kanatti hin fuudha jee dila inni akkasitti natti fidu sani maal dubbatin? Anam akkana isa godhan maaliif? Maaliif? Wajji fuudhutti hirtanii usii itti fuudhutti raawusa. Ni fuudhee jaata. Aaneen amma inni obboleessa keeti amma inni akkana taanaan ati obboleessa asiin itti mul'ata. Dilan akkatti inni akkatti natti roorrisu sana ati teessituma na laalu jiru. Sa ijoolleen tun tamee haa ijoolleen tun eenyu ba'a? Isaan maa isaan sun maan dhufanii si fidanii si jalaa ba'a. Yaa obboleeyyan raawwanne obboleessa kun gara garaa garaa kan hin deemaa. Isin obboleeyyan dhalaa qabdanii? Hin qabdanii hin dhalaa hin qabdan. Dila ani akkana godhu maaliif obboleeyyan dhalaa dhaabbatanii hin laalina? Dila inni akkana na godhu san ni agarta. Sooshaal miidiyaan kun namni hin beekne jira ani. Waan akkasitti irraa banamtiif. Waan ol sina keessa galtutti. Waan ol sina keessa galtutti diddee taanaan akka aanee hantaatee bira jirti. Wajjin jijjiirta bakka kana. Obboleessa isaa jetteeti sharmuuta keessa taate. Eessa deemta? Eessa deemta? Eessa deemta? Ijjiisinii kan lafa. Laal wanni sitti godhe sun wanni sitti godhe akkasi godhe sun anuu natti akkasi na oolche. Obboleettii kana biraa jabaata. Har'an obboleettii sii ta'us. Ati har'an obboleettii sii ta'a. Har'a guyyaa keessaan obboleettii sii ta'a. Ta'i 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 gad. Isaan dhufe qoran. Yoo Ta'i gad gisee kan inni haaratti gisee naan akkatti haaratti irra ta'i gad. Asama akkam jette asama maal jette? Eessi deemte? Eessa kora kora. Isin maal dalagdan obboleeyyan aanatii barise? Way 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 danaanii obboleessanii qabaa os keessa. Anaanii kana bar. Jaartii eenyu? Jaartii eenyu? Jaartii aanatii meeti. Jaartii aananii meeti jaartii. Gurbaa gurbaa akka beeku. Karaa akka nama.